Paartiin badhaadhinaa manifestoo filannoo waliigalaa torbaffaa fi mallattoo filannoo isaa gurraandhala 3 bara 2018 guutuu biyyaatti beeksisuun isaanii yaadatama. Kan hordofee waajjirri paartii badhaadhinaa damee magaalaa Shaggar har'a sagantaa manifestoo isaa bakka hooggantoonni olaanoo magaalaa Shaggar deeggartoonni paartichaa fi hawaasni argamanitti gaggeesseera. Saganticha irratti dargaggoonni argaman filannoo bara kanaa karaa haqa qabeessaan akka gaggeeffamuuf qooda keenya ni baanaa jedhu. Dargaggeessi biyya kana keessatti lafee duddaati waan ta'eef akka dargaggoo tokkotti filannoo dimokiraasawaa fi haqa qabeessa ta'e qophaa'uudhaaf yookiin immoo qopheessuudhaaf qophii xumurree jirra jechaadha. Dargaggeetti yookiin akka qarree tokkotti qophii gahaa taasisaa jirra. Sadarkaa aanaa hanga gandaatti gadi buunee uummata keenya karaa gurmaa'insa qabnuutiin karaa dubartootaa karaa waldaalee adda addaatiin hubachiisuudhaaf itti deemaa jira. Paartiin badhaadhinaa paartii garee tokko qofaa miti kan jedhan itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa damee magaalaa Shaggar obbo Alamaayyoo Tulluu rakkoo walqooddii ture hambisee paartii tokkummaa sabaa fi sablammootaa itiche ta'uu himan. Garii injifannoo irraa kaasee injifannoowwan galmaan keessaa murtoo seena qabeessa kan ta'e keessaa inni tokko hundeeffamuu magaalaa Shaggarii. Shaggar magaalaa cabeessa eenyummaa afaanii, aadaa, duudhaa, dinagdee hawaasummaa fi siyaasa uummanni keenya sirnoota darbanii qeesaa irratti dararaa hamaa keessummeessaa ture. Saganticha irratti haasawaa kan taasisan kantiibaan magaalaa Shaggar Dr. Tashoomaa Addunyaa erga paartichi hundaa'e kanneen Itoophiyaa addunyaa irratti waamsan hojii gurguddaan hojjetamuu ibsan. Hojiin gurguddaa kan raawwatame yoo ta'u hojiin kun Itoophiyaa kufaatirraa gara ifa qabatamaan ceesisuusaa hin beekama. Yeroo ammaa biyyi keenya Itoophiyaa keessatti walqixxummaa sabaa fi sablammoota mirkaneessuu bira darbee Afrikaa keessa dinagdee cimaa ijaaruu dandeenyeera. Magaalaan Shaggar yeroo dhiyoo hundeeffamuu kan yaadachiisan Dr. Tashoomaan magaalaan Shaggar gaaffii jiraattota magaalattii deebisuu bira darbee karaa maraan dorgomaa ta'aa akka jiru ibsanii waggoota ittaanan caalmaatti magaalattii guddisuuf cimnee hojjennas jedhan. Kaayyoon hundeeffama magaalaa Shaggar gaaffii uummata keenya deebisuu bira darbee magaalaa dorgomaa ta'e ijaaruu waan ta'eef waggoota 3 darbee keessatti hojiin gurguddaa hojjetamee jira. Isaan keessa itti fayyadama lafa kana murteessuu, structural plan yookiin LDP xumuruu, bulchiinsa qabeenya keenyaa hammayyeessuu, cimsuu, olaantummaa seeraa kabachiisuu, aadaa fi eenyummaa keenyaa cimsuun waggaa 3 darbee kan hojjenne keessa muraasa kaasuu dandeenya.